Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caal du'a wayya beekta. Warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Warri dhume warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jiru beekta. Gaafa arbee walitti bu'u kan miidhamu marga hidhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban awwallaalummaa kiyyaan laala. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee. Waxabajjii 29 bara 2020 galgala keessaa naannoo sa'aatii 3:00 ture. Gaddi onni namaa cabsu kan akkaan nama naassuu fi dukkana galgalaa sana daran kan namatti dukkaneessu kan uummata Oromoo bal'aa kan addunyaa raase gadda guddaa artiistiin jaallatamaa fi kabajamaan gootni Oromoo kan sagaleen rasaasaa artiistiin Hacaaluu Hundeessaa wareegamuun dhagaa. Wanti kun hanga guyyaa har'aatti abjuu natti fakkaata. Artiistii Hacaaluun artiistii qofa miti, goota. Gaafa arbee walitti bu'u kan miidhamu marga hidhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban awwallaalummaa kiyyaan laala. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoon deemu. Ogummaa rabbinaa kenneen uummata kiyya biratti jaalalaaf kabaja argadhe malee an beekaa ta'ee miti kan isaan gorsu. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko kan kolfaan hin godhina. Jireenya isaa guutuu saba isaatiif jiraata. Nama jireenya isaa guutuu of utuu hin jedhin maatii kootuu hin jedhin saba isaatiif dura kenna. Nama sagalee rasaasaan diina sodaachisee, diina raasee, diinaaf mataa dhukkubbii ta'uudhaan saba isaatiif sagalee ta'ee bilisummaa saba isaa labse kichuu gara karaatti cite. Bara wayyaanee keessaa utuu ol hin guddatin kan saba isaatiif yaaduu jalqabe Hacaaluun utuu baratu qabamee barootaaf mana hidhaa Karcheellii keessa kan ture. Achi keessas taa'ee waa'ee bahuu isaatiif achi keessaa bahee jireenya isaa jiraachuu utuu hin yaadin kan ijoollummaa isaarraa ka'ee hanga guyyaa waxabajjii 29 lubbuun isaa dabartuutti waa'ee saba isaa yaaddessaa ture. Achi keessa taa'ee illeen akkaataatti saba isaatiif sagalee ta'uu fi rakkoo saba isaa gabrummaa saba isaa keessa jiru addunyaatti ibsuu danda'u irratti hojjechaa ture. Mana hidhaa keessaa gaafa bahus bara wayyaaneen uummata Oromoo akka sabaatti cabsitee bulchaa turte. Bara lafa Oromoof qabeenya Oromoo saamaa turte. Sodaa tokko malee hidhaan, reebichi, dararaan utuu san daangessin saba isaatiif sagalee ta'aa ture. Bara sana keessas utuun sodaanne sagalee isaa rasaasa sanaan diina dura dhaabbachuudhaan gabrummaa saba isaarra jiru afaan beekuun itti himuudhaan addunyaallee hubachiisee diinallee sodaachisee diinallee raase. Sagaleen Hacaaluu rasaasa. Hacaaluun loltuudha. Loltuun kun rasaasa isaa sanaan sagalee isaa sanaan diina sodaachisuudhaan sabaaf abdii ta'ee rakkoo uummanni Oromoo akka sabaatti keessa jiru kan addunyaaf ibse akkasumallee kan saba rafee jiru dammaqse kan akka inni eenyummaa isaatiif falmu sodaa tokko malee akka inni diina dura dhaabbatu godhe mucaa qacalee ture. Maarree kan bara wayyaanee keessayyuu rasaasaan hin nyaatamne hidhaan dadhabe bara jijjiirama jedhame bara Oromootu biyya bulcha jedhame bara qabsoo isaan Hacaaluunfaan sagalee isaaniitiin itti dadhabanii itti hidhamanii itti reebamanii jijjiirama isaan fidan kanaan Oromootu aangoo irra ol ba'e jedhame garuu waxabajjii 29 bara 2020
galgala keessaa warroota dafqaaf dhiiga ilmaan Oromootiin aangoorra ol ba'aniin Hacaaluun lubbuun Hacaaluu biliqa baate. Hacaaluun akkuma jedhe hamma gaafa guyyaan lubbuun isaa baatutti dabartutti saba isaatiif falmuudhaaf duuba jedhee hin beeku. Bara jijjiiramaa sana yeroo Koloneel Abiyyi Faan aangootti ol ba'an yeroo isaan Eertiraa wajjin araara buufna jedhanii warra kaleessa Oromoo cabsaa ture wajjin wal ta'anii cidha qopheeffatan Oromoon cinaaksanirraan qeessaarraa buqqaa fi dararamaatu jiru. Isaan nageenya labsachaa turan Hacaaluun sodaa tokko malee waltajjii waamame irratti cidha isaanii sirbuu dhiisee saba isaatiif sagalee kan ta'aa ture. Hacaaluun warqee Oromooti. Hacaaluun goota Oromooti. Goonni hin du'e hin jedhamu. Goonni bara baraan jiraata. Seenaan gootaa yoomillee boollaa oli. Hacaaluun kaleessas onnee uummataa keessa jira. Har'as onnee uummataa keessa jira. Boris dhalootaa dhalootatti onnee uummataa keessa jira. Kan du'e isa sagalee isaa sodaatee, isa dhugaa sodaatee, dhugaa awwaale. Jiraachuuf jecha, faayidaa isaatiif jecha isa dhugaa awwaaledha. Hacaaluun garuu jira. Hacaaluu tokko afaan qabanis Hacaaluu 1000tu dhalate. Dhalachaa jiras, dhalachuuf jedhas. Gumaan Hacaaluu har'a waggaa 6ffaadhaaf ukkaanfamee kana jedhamee utuu hin dubbatamin ukkaanfamee hafus ekeraan isaa hanga guyyaa har'aatti iyyachaa jira. Hanga guyyaa dhugaan isaa bahutti ni iyyata. Haceekoo ati duutus seenaan kee jiraataadha. Gosni hin du'es hin jedhamu. Rabbi lubbuu kee amaaru. Seenaan kee bara baraan yoomillee onnee keenya keessa jiraataadha. Seenaan si yaadata. ገዳዮች ለፍርድ የማይቀርቡ ከሆነ ገዳዮች ትክክለኛውን ፍርድ የማያገኙ ከሆነ ፍቅር ብቻው ምንም አያደርግም። ለኔ ፍቅር የሚያስፈልገው በፍቅር ለሚሸነፍ ሰው ነው።